Ashama akkam jirtu daawwattoota yuutuubii kootii har'a kanan viidiyoon har'a isin qabdee dhufe haala sassaabii oomisha godina Arsii Lixaa keessatti argamudha. Haaluma baay'ee nama ajaa'ibuun oomishni sassaabamaa jira. Callaan jirus baay'ee nama gammachiisa. Amma kan argaa jirtan kun kombaayineeradha. Kombaayineera jechuun mala sassaabbii. Daawwattoota keenyaa kan argamu godina Arsii Lixaa keessatti.